Akaakayyuu koo faana yeroon itti gammadee haasa'u ture yerichi. Baay'ee tokko na gammachiiseera isa argadhee. Akkanatti ija keessa ilaalee faana haasa'u kootti baay'ee tokkoon gammadeera. Egaa akkoo koo immoo hiree ishii ta'ee gara fuula rabbii deemtee na jalaa kanaan akkaan baay'ee jaalladhu kanaan akkaan baay'ee mararsiifadhu. Jireenya biyya ormaaf safuudha kan irraa na fageesse. Otoo ija ishiin argiin illee na jalaa boqatte. Akkoo akka haadhaa namaa caaltu. Akkoo namaa yaaddu, akkoo namaa naatu, akkoo namaa rifattu. Akkoo ukkuba namaa namaa ukkubsattu, akkoo cinqatii namaa namaa cinqamtuutu na jalaa darbe. Egaa hireenis akka rabbi jedhe malee akka namni jedhen ta'u ammoo rabbi jaallatee fudhatee akaakayyuu kiyya na hafe. Akaakayyuu koo immoo akkanatti faana haasahee gammadee kolfisiifadhee bakka isa bohaarfadhee abshir jedhee zeeroo irratti immoo abshir isaatiin jedhee isa abdachiisa waan waaqayyo immoo godhu hin beekanii. Innis na jalaa dadhabaa jira. Waa maraafuu waan rabbi namaa qabe malee waan ilmi namaa namaa yaadetu hin ta'u. Silaa osoo waan ilmi namaa namaa yaade ta'e idimee koo irraa hir'isee idimee koo kiyyaa dheereffadhan ture. Egaa maal godhu hireen tokko hin taatu. Uumaa uumama ganama uumetu waliif akka qoonnu hin goone. Warroonni akaakayyuu qabdan akkoo qabdan kunuunfadhaa gammachiifadhaa utuma isaan qabanii qabu jettanii hin dhiisiinaa. Warri itti dhiyoo jirtan immoo wayyaa isaanii irraa miicaa yoo ijoolleen isaanii bira jiraatanis yoo hin jiraatiinis akkanatti na eebbisaa jira jechuudha. Na eebbisaa jira. Rabbii keessa kee ilaalii biddeen siifaa baasuu biyyichi biyya gammachuu siifaa ta'uu. Nagaan naa galii kottu ija koo argii naan jedhee na eebbisaa jira. Kanaatiifuu maal jechuu fananii warri akkoo qabdan akaakayyuu qabdan wayyaa isaanii irraa miicaa mana irraa lolla'aa bakka yoo akaakayyuu hin jira miti qeensa isaa irraa qoraa miila isaa hiqaa sukkuumaa fi yoo akkoo mataa ishii irraa miicaa dhahaa fi wayyaa ishii irraa miicaa shaaworii ishii gashaa buna danfisaa fi biddeen bakka hin jira miti akka isaan gammadanitti. Dhugaa dubbachuuf akkoo kiyya akka haala gaariittan ishee kunuunfadhan ture hamman bira jirutti. Egaa maal godhu gaa hireen akka rabbiitii. Maanuma warra kiyyaa taa'ee isa isheen ijoollee qabdu bira dhaqee mataa ishee hiikee fi miicee fi dhahee fi buna danfisee dhugee obaasee biddeen tolchee nyaachisee nyaadhee hin galan ture. Egaa maal godhu gaa. Akka wal jaallatanitti kan addaan bahan miti. Hiree biyya lafaaf safuudha malee. Kanaatiifuu warri akkoo qabdan akaakayyuu qabdan gammachiifadhaa kunuunfadhaa eebbi akaakayyuu eebbi akkoo dhugaa rabbi haalaan nama barbaachisa. Haadha abbaa eebbi isaanii kennu jechuudha. Akkoon koo lafati deemtutti biddeen siifaa bahuu, halagaa fira siifaa godhuu, bineensa akka namaatti wajjiniin jiraadhu, ka garaa jabaatu bineensa garaa laafina saafaa kennee si wajjiniin haa jiraatu. Rabbi yaada kee hunda siif haa guutu, milkaa'ii garbittii koo naan jetti turte. Silaa gaa Waaqayyoo jannata isheef yaa kennu maal jedhaaf miti. Deemte isheen nu gatte ishiyyuu qabna turre. Akka rabbi jedhe malee akka nuti jenne hin taane akaakayyuun koo naa hafee jira. Akaakayyuun koos dulloomeera. Kunoo akkanatti kolfisiisee bohaarfadhee jaartiin sii arga fuudhi jennaan natti kolfee ati koottu heerumii mana keen dhufa naan jedhee. Idimee irratti idimee siif haa kennu mucaa koo kan ani nyaadheen olitti nyaadhu naan jedhee na eebbise dhugaa rabbi. Akaakayyuu koo miskiina kiyya. Baay'een jaalladha baay'een kabaja akkoo akkoo haadha kiyya haadha haadha kiyya abbaa haadha kiyyaati lamaanuu jechuudha. Abbaan abbaa kiyyaa minyaasaa beeknu akkoos hin qabnu karaa abbaa karaa haadhaa waa hundaa qabna turree rabbi nu badhaasee egaa waan rabbi fudhatee tole jedhanii baachuudha. Akkanatti akaakayyuu qofaan halkan guutuu kolfaa bulee Ati nagattee naan jedhe nagattee na dubbisuu diddanii si yaadaa yaa mucaa koo. Isatti wayyaa koo faanaa miicuu isatti faa buna nuu danfistuu yaadaa naan jedhe naan abshir ammas dhufee danfisee si obaasaa. Jeessa kofashiifachaa jira. Kan gidduutti immoo akkoon kee nagattee deemtee naan jedhe gara iddoo kanatti. Akkoon kee nagattee deemtee ni qobaa ta'ee. Dura yeroo ati jirtu si tuufee buna nuufaa danfisa ture amma erga akkoon kee deemtee immoo ilma qoosa macarrashaatu buna nuu danfisaa. Akka akka harkoo kee akkoo kee hin ta'u jedhee. Akkoon kiyya namni mana ishii yoo seene waan dhugii waa nyaatiin hin bahu du'a ishii ta'a malee. Bakka nyaannis mana ishiirraan dhibu kolfitee nama simatti. Namaa laattee garaa ishee hin ga'u hin quufne jetti. Giddumaan qabdee nama teessiste bakka buna namaa danfisti. Akkoon kiyya bishaan harka ishiilleetiin mi'aa ture egaa maal godhaaf miti. Akkan innaan biyya jirutti gammadee ishee faana jiraadhu immoo gaa rabbi nuun qoonnee narraa fudhate. Akkasitti akaakayyuu koo immoo asitti fataa godhee kofarshiifadhee siif abbaa kiyyaatti immoo niitii fuudhuun qaba. Gaasheen koo lammaffaa dabalatuti immoo fuudhennaan natti kolfee. Ati keessi dhagahiini si dhageessu si loltee dhala asitti immoo na eebbisaa jira ammasii. Akka ati naa yaaddee rabbi siif haa yaadu, si haa milkeessu, abbaa manaa gaarii siif haa kennu, ka sii yaadu naan jedha. Ay miskiina kiyya wallaahi akaakayyuu koo. Na akkanatti jira nagaan irraanfannee gammachuu isaatu dhugaa rabbi nagaan na dagachiise nagaan isiniif haa ta'u. Lafa jirtanitti hunda keessaniif iyyuu akkam jirtu naguma keessanii. Ani nagaadha rabbitti haa tolu kunoo har'a gahee hundaa baachaa hundaa dandahaa. Isinillee lafa jirtanitti rabbi obsaa fi jabina isiniif haa kennu. Biyyi warroonni biyya ormaa keessa jirtanis warroonni biyya ofii keessa jirtanis rabbi nagaa guutuu isiniif haa kennu. Yuutuubii koo sabiskiraayibii, laayikii, sheerii naa gochuun dagatiinaa. Warri maamila naan taane maamila naa ta'a. Warri naa taatanittan immoo rabbiin isin haa eebbisu, isin haa kabaju, biddeen gaarii isinii haa baasu isiniin jedha. Onnee korraa isin eebbise dhugaa rabbi. Ayizoo waliin jechuun waan guddaadha. Kan akkasan isiniin jedha. Akaakayyuu akkoo keessan akaakayyuu keessan fataa guradha. Dhugaa rabbi amma gaafa isaan lubbuun jiran homaa takka isinirraa fakkaatu beektanii warri irraa fagaattanii jirtan warri minyaa akkoo fi akaakayyuu beektan jechuudha. Warri hin beeknellee dhugaa rabbii namarraa laala bara. Indoom miiluma isaanii osoo dhiqxanii eebba isaanii fudhattanii waan guddaa dhugaa rabbii. Takka takkan eebba namaa xabaarsanaa ta'e laatiin jedha. Takka takka immoo eebba akkoo koof akaakayyuu kootu biyya ormaa kana keessatti haadha ormaayyuu gaarii naa godhee waan hundumaa na dandeessisiisee na jiraachisaan jedha. Kanaatiifuu akkasan siniin jedha. Kun akkanatti na akaakayyuu koo kiyya faana fataa an jedha silkiitiin na kofashiisaa na gammachiisaa bakka abdii natti hora ayizosh naan jedha. Atis na agartaa anis sin argaa. Rabbii guddaan karadha akka ijaan si arguti immoo dafii naa koottuu na argii ija kiyya naan jedhedha. Atoo ganaadha ganaa fuutayyuuti jennaan immoo natti kolfolaa sitti immoo. Akaakayyuu kootoo ganaa fuutaa toon dulloomnee ijoolleedhaan anuu mataan kooyyuu aarrii duwwaa na ta'ee jira ya mucaa koo naan jedha. Anayyuu miti haati keeyyuu dulloomaa jirti. Koottuu heerumii biyya ormaa si gahaa asittuu guddinni jira naan jedhee na gorsa. Anis tole jedhee nan dhufa rakkoon hin jiru ufeen ijaa si argaa. Ufee gaa'ela godhadhee immoo mana kootti si waamee buna faa sii danfisaan iyyuu isaatiin jennaan natti kolfalaa sitti immoo akkasiin akaakayyuu koofata godhadhee kofashiifadhee si arguu kootu otoon kan booda du'eeyyuu du'e natti hin fakkaatu yooman sagalee ishiin dhagahan ture naan jechaan ture jedhee erga sagalee walii dhageenye waggaa 4 fidnee waggaa 5ffaa keenyatti kunoo akkanatti kolfinee waliin haasofna. Gaafa jajjabinaa akaakayyuu ofii akkanatti argatan baay'ee nama gammachiisa. Yeroon si argu nan kolfaa nan gammada garbee koo naan jedhe. Maal godharii akkoo kee isheen takkaan jaallattu immoo nu gattee deemtee. Erga isheen deemteetii manni onaa ta'ee naan jedhee natti haasa'a. Timmoon dhugiin hin machaa'in yaa akaakayyuu koo yeroo malee hin deemiinii bokkaan ganna dha'ee isa gorsinaan immoo kolfalaa sitti immoo jaarsi dadhabaanii yeroo malee hin deemuu qorratti hin ka'uu jenna maalan hojjedhaanoo nan taa'aan hojjete naa kennu ijoolleedha jedhee natti kolfa. Yeroon isa gorsuttis akka ijoollee ishi naa jedha. Ishi anoo akkas hin godhu akkas hin godhu naan jedha. Baay'ee tokkotti gammada garaan koo yeroo inni ishi naan jedhu immoo garaan ittuu na bada. Akkanatti akaakayyuu keessan akkoo keessan yeroo yeroo isaan jiranitti dhugaa rabbii maal rakkatte maalirra jirta maal si gargaaru haga hin dandeenye birrii tokko birrii lamatti gammadu isaan birrii baay'ee miti laa. Asitti abshir naan jedha torbee kana fataa na goote yaa mucaa koo. Anoo yeroo malee sin bahu yeroo malee sin galu naan jedha. Akkanatti na kofashiifatee isa kofashiifadhee waliin gammannee bohaarree. Sanii booda nagaa natti dhaammata. Halkanidha waan ta'eef halkan kun immoo gaarii siif haa ta'u. Hamtuun sin argin yaa garbee koo jedhee yeroo inni itti na eebbisudha. Anis taraa koo isa eebbifachaan ture. Egaa akkanatti fataa jennee yeroo gaarii waliin dabarsinee ergan akkanatti isa argeeti miirri ani qabu miira gammachuuti. Lakkaa akaakayyuun koyyuu naa hafuunsa hamilee hagan mara natti horee lakkaa han jedhuun na kofashiisas na gammachiisas. Mi'aa akaakayyuu akkoo nama beekutu beeka. Kanaatiifuu galaggaladha yeroo isaan jiranitti maal abdanii jedha yoo maallaqa abdan immoo humna keessaniin dhaqaa buna danfisaa. Bakka waan isaan barbaadan godhaafi. An yeroon bira jiru turetti dhaqee nan beela'e yoon jedhe ol darbee fudhadhee nyaadha. Nan beela'e yoon jedhe yoo hin jiru ta'e toshee toshee danfisee nyaadhi isaanii kennee nyaadhee harka koo dhiqadheen akkuma nama baqqaan jira mitiire harka koo dhiqadhee nyaadhee dhugee tanan gala. Yeroo maatii kiyya bira gahullee an akkoo koo biraa nyaadheen dhufeen jedha. Ummaan kiyya immoo akkoo kiyya lolteeti ijoollee qabattee teessa ijoolleen si bira yoo dhufan dafanii dhufanii hojii naan hojjetan dhufanii si bira taa'u malee maa hin qaban jettee akka akkoo koo loltii turte. Akkanatti galafataa jenna akaakayyuu qofa akkoo kofana achi bullaa tara taraa bakka jiraa mitiree. Gaafa akkoon keenyi jirtu akkoo koo bira dhaqnanii tara taraa wal lollaa turre egaa. Hin hafe egaa sun hundumtiyyuu hafee akaakayyuu kiyya bichaatti hafee isumayyuu rabbiin umurii nuuf haa dheeressu ija nagaa wal nu agarsiisu. Rabbi fayyaa isaatiillee dabalee dabalee guutuu guutuu naaf haa godhu. Akkasi sunillee du'aayii naa godhaa rabbiin naa kadhadhaa fi namaan akkaan baay'ee jaalladhu namaan akkaan baay'ee gammadu. Kanaatiifuu du'aayii naa godhaa siniin jedha.